Tokkummaan waldaalee amantootaa wangeelaa magaalaa Adaamaa maanguddootaaf harka qalleeyyii dhibee ijaa qabaniif walumaa galatti namoota 1,000 ta'aniif bilisaan yaala ijaa fi deeggarsa golgaa ijaa kenneera. Namoonni yaala ijaa fi golgaa ijaa argatanis carraa argatanii yaalamutti gammadu himanii yeroo qaala'insi jireenyaa hammaate kanatti bilisaan deeggarsa akkasii argachuun waan guddaadha jedhan. Ani amma fakkeenyaaf lakkoofsa 4 argadhe gabaarra dhaqee tan dhabe gatiin isaatis immoo ol ba'aadha. Kanaaf gatii gadi bu'aa ta'een tola amma kana arjooma argachuun kiyya waan guddaadhaanaaf. Digaafuu bazii sa'aati baallawu sa'aati hizbu aqamuun baalaan maxxana sa'aati. Deeggarsi kun yeroo kana kennamuun isaa baay'ee bu'a qabeessa. Keessattuu namoonni dhibee ijaa qaban kan manaa ba'uu hin dandeenye baay'ee waan jiraniif deeggarsi akkasitti fufuu qaba. Qaama deeggarsa kana nuuf kennes guddaan galateeffadha. Astawaatso maadirag raasu kafitanyaa nu zaaressaa nuroo guddatilaati laallaa'u. Tajaajila gaarii nuuf kennaniiru. Amma golgaa ijaa koo fudhadheen gara mana koo galaa jira. Hawaasni sababa qaala'insa jireenyaan rakkoo hamaa keessa waan jiruuf yeroo kanatti deeggarsa akkasii argachuu kootti baay'ee gammadeera. Miseensa boordii tokkummaa waldaa amantootaa magaalaa Adaamaa obbo Hassan Molaatu kaayyoon waldaa kiristaanaa nageenyaa fi tokkummaa labsuu akkasumas namoota rakkoo garaagaraaf saaxilaman deeggaruu akka ta'e himanii deeggarsi maanguddootaa fi harka qalleeyyii dhibee ijaa qaban 1,000 kenname kunis birrii miliyoona 1 kan tilmaamamuudha jedhan. Kaayyoon deeggarsa kanaa maalidha? Maalirraa kaane namoonni baay'een dubbisuu barbaadu garuu dubbisuudhaaf rakkina ijaa qabu. Isaaf jennee deeggarsa kana ministeerota adda addaa gaafannee akka carraatee Salvation Voice Ministry kan jedhamu wajjin isaaniin arganne isaanii wajjin namoota dubbisuu hin dandeenyeef fi harka qalleeyyii ta'aniiraa fi deeggarsi kun akka laatamu godhameera. Nuyi amantoota wangeelaadha. Nuyi namoota gargaarudha kaayyoon keenya. Wangeela lallabna, jaalala namaaf qabna. Deeggarsi keenya immoo jaalala keenya agarsiisuu barbaadna kennuudha. Kana malees deeggarsa dhiigaa fi hojii qulqullina magaalaa irratti tumsaa jiraachuu obbo Hassan himaniiru. Aadde Meeroon Bajigaa qindeessituu dhimma hawaasummaa tokkummaa waldaa amantootaa magaalaa Adaamaati. Namoonni hedduun maallaqa dhabuun dukkana keessa jiraatu. Sagantaan kunis rakkoo namoota kanneenii furuuf kan qophaa'edha jedhan. Maanbab የሚያስችል መነጽሮችን ድጋፍ ያደረግነው ዱብሱፍ ከንደንዴሲሱ ጎልጋ ኢጃ ደግርሳን ከናጅር ደበለታንስ ያለ ኢጃ ከናጅር ከነቆፋስ ሚቲ አካ አዳማቲ ደርገጎት ተኩማ ወልዳ አመንቶታ ማጋሊቲ ቅንዴሱን ዲጋ ሳርጆማጅር ሆጂቶ ለኦልቱማን ያለ ኢጃ ተኩማን ወልዳ አመንቶታ ማጋላ አዳማ ከናጅሩ ከነረት ከን አርገመን ዶክተር አልማዝ ኢማም ኡቱ ዲበን ኢጃ ኢሳኒን ቁነሚን ነሞን ንፈዩማ ኢጃሳኒ ኤገቹ አከደንዳን ጎርሱ ፉለ ኢሳኒ ገነማ ፊገልገለ dhiqachuu takka qeensa isaanii murachuu lama hogguu dhukkuba ijaa itti argatan yoo diimaate yoo booye gara mana tajaajila deemanii dooktara ijaa barbaadanii isaan deemanii achirratti qoricha fudhuu dirqama qaban kana itti himna jechuudha.